kun sagalee qeerroot sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa sadii diddaa ummata oromoo fi saboota cunqurfamoo empaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasu kun sagalee qeerroot. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo sagalee qeerroo qophiin sagalee qeerroo oromiyaarraa isiniif darbu kan har'aa jalqabnee jirra. Hanga xumura qophii keenyaatti hiruu dhaggeeffadhaa jechuun kan isin dhafeeru an hariiroo jorgooti. Qophii keenya har'aa keessatti dura irratti oduutu isiniif dhiyaata. Itti aansuun qophii addaa seenaa goota Oromoo Maammoo Mazamirtuu isin biraan ga'a. Karaa jaallee Biiftuu Galmoo isiniif dhiyaata. Akkasumas walaloo bareedaa dhaggeeffataa keenya tokkorraa nu dhaggabe qabna. Isaafis jaalli ayyaane kaayyoo jirti. Wallee warraaqsa haalaan miidhagaa ta'es qaama qophii keenyaati akka nu hordoftan ammallee irra deebee isin gaafadha. Bulchiinsi magaalaan akkamtee manneen daldaltoota 150 ta'an akka dalagatanii hin jiraanne irratti cufee jedha. Gabaasaan Gamalee Karraa nu dhaqqabe. Yuunivarsiitiin Rift Valley barumsa ogummaa fiilmii tola ilmaan Oromoo barsiisuuf adeemaa kan jedhus oduu biraati. Konkolaataan damee tikaa wayyaanee maqaa ambulaansiitiin socho'u garagalee miseensotiin damee tikaa achi keessa turanis miidhamaniiru kan jedhan hangafoota oduu keenyaati. Oduulee biraas dabalatee babal'ina oduuf jaal tokkicha murteessa. Bulchiinsi magaalaa naqamtee maqaa eeyyama daldalaa hin qabdan jedhuun manneen 150 ol cufee uummata rakkisaa jiraachuu qeerroon gabaase. Oromoon eeyyamaa fi pilaanii qindaa'aa magaalaa hin qabdan jechuun uummata irratti mana diiguu fi aantummaan uummata mootummaa ittiin dhaga'amne ta'uu isheetiin tuffii fi qabsoo dhaggeeffannoo hawaasii fi maqaa leenjii barattoota jedhuun wayita sababa barattootaan hojjettoota walitti qabanitti mormii mootummaa wayyaanee mudateen dabaloonni wayyaanee OPD'n uummata magaalaa manneen parsiimoo fi pilaanii hin qabdan jedhuun mancaasuu itti fufan. Magaalaa naqamtee keessaa manneen 150 ol ta'an ganda 7 fi ganda 3 keessa qofaa cufamanii akka hojii dhaaban taasifamaniiru. Manneen dukkanaa, manneen rifeensaa, manneen bunaa, manneen nyaataa, manneen cuunfaa fi manneen raabsaa dhugaatii, kaaffeewwanii fi hoteelonni utuu hin hafiin maqaa eeyyama daldalaa hin haaromsine yookaan eeyyamichi hin sirranne. Kana malee abbaa faashiniin ati jiraataa magaalaa kanaa ta'uun keeyyuu hin beekamu jechaa uummaticha gooluun mana isaanii irratti samsameera jedhanii irratti barreessanii maxxansuun cufaa oolanii jiru. Ergamtoonni mootummaa kana godhan kun xiyyeeffatanii kana kan godhaniif mootummaan Ihaadig filannoo darbe taayitaas walii laatee waan mormii uummataas irraa laaffateef ammaan booda warreen isaaf miseensummaa didanii fi wayita filmaata isaa hin filatiin hafaniifis maqaa eeyyama gahaa hin qabdan jechuun mana irratti cufuun tooftaa ishee addaati jedhu keessa beektuun jiraattonni dudduubne maaliif eeyyama baafachuu dhabdan jennaan yeroo dubbatan yeroo biiroo isaanii dhaqnu qaama garaagaraatti nu ergu eeyyamicha baafachuuf matta'aa kan fanuu gaafatamna yoo isa hin kaffalle immoo gatii galii guyyaa nurratti baay'isuun qarata guddaa kisaaraa keessaa hin baane waan gaafatamnuuf haalli waajira dhimma galii fi gibiraa yookaan faayinaansii yaaddessaa waan nutti ta'ee fi gama biraanis warrumti dhaqanii eeyyama gaafatan kan orkatamaniif matta'aa akka laataniif eeyyami isaaniif hin laatamne jedhu. Namootni adda durumaan uummata keenya karaa matta'aan hiyyoomsuu fi dinagdeedhaan uummata keenya kuffisuuf magaalaa naqamtee bara dhufee darbu saamanii TPLF saamsisan Tolasaa Waggaarii, Raqiiq Akiliiluu, Tasfaayee Wandaafaash, Asaffaa Baqqalaa, Roomaan Tasfaayee, Eelisaa Baree fi Imiruu namoota jedhaman yeroo ta'u namoota kana uummatni Oromoo ija qalbii qabuun akka ilaalamuu qaban hubachiifna. Oduu biraan. Yuunivarsiitiin Rift Valley ogummaa fiilmii ilmaan Oromoo barsiisuuf biyya Yuunaayitid Isteetsi oof Ameerikaa Yuunivarsiitii Harvaard irraa barsiisota fichisiisuun akka barsiisan ispoonsar gochaa jiraachuun nagaame. Yeroo ammaa abashootni yeroo kamiyyuu caalaa duula miidiyaa Oromoo irratti banuun uummanni Oromoo afaan isaa afaan Oromoo dagatee afaan Amaaraa akka leellisu gama garaagaraan yaalii cimaa yeroo itti taasisaa jiranidha. Kunis tokko miidiyaalee akka televizyiinonaa fi raadiyoon akkasumas FM'oota gaazexaalee fi barruulee afaan Amaaraan qofa tamsaasan hedduu biyyattii keessatti argaman malee ammas dabalataan babal'isu. Lama televizyiinonota kana ammoo fiilmilee fi diraamaalee dhedheeroo walirraa hin cinne itti gadhiisuun uummanni Oromoo akka hordofu taasisuun. Sadi fiilmilee garaagaraa warshaalee fi dhaabbata daldala kanneen qabeenya Oromoo fi Oromoon duuraman akka isaan ispoonsar isaan godhan gochuun fiilmilee kana magaalota Oromiyaa keessatti galmoota keessatti akka dhiyaatan akkasumas CD'dhaan
ummataaf akka rabsaman dargaggoonni bakkeewwan kubbaa miilaa ilaalaman garaa garaa irratti fiilmiilee amaaraa kanaan akka ilaalan gochuun qalbii dargaggoota keenyaa hadoochuun of dagachiisu. 4. Aayidol garaa garaa dhiyeessuun taalantii shanuutiin qalbii dargaggoota keenyaa hawwachuu fi xiinsammuu ilmaan keenyaa irratti olaantummaa isaanii leellisuun miidhuu. 5. Agarsiisota garaa garaa fi waa'ee aartii garaa garaa dhiyeessuun gaazexeessitoota biyya alaa tokko tokko kanneen akka Soomii Maatiyuufaa faayidaa dhuunfaan moksuun Itoophiyaa jechuun warruma kaabaa qofa akka ta'etti addunyaan akka hubattu miidiyaa kanneen akka CNN irratti otoo hin hafne leellisuun saba guddaa hundaa ol ta'e Oromoo akka addunyaan hin agarre hin barre haguuguuf fotoon coru. 6. Konkolaataalee gara godinoota Oromiyaa deeman keessatti taaksiilee fi hoteelota keessatti ta'e jechuun walleelee amaaraa gadhiisu. 7. Kilabootaa fi baandiilee garaa garaa afaan amaaraan tajaajilan magaalota Oromiyaa keessatti babal'isu. 8. Magaalota Oromiyaa hedduu keessatti yeroo kamiyyuu caalaa manneen barumsaa idilee afaan amaaraan barumsa kennan ijaaruun babal'isu. Fakkeenyaaf abbootiin taayitaa kanneen akka OPDO ilmaan isaanii achitti barsiisaa jiru. 9. Yuunivarsiitiileen biyyattii keessatti argaman kanneen akka Finfinnee, Maqalee, Addagiraat, Aksum, Gondarii fi Walqixxee keessatti dipaartimentiin yookaan muummeen tiyaatiraa kan aartii afaan amaaraan malee afaan Oromoo akka hin kennamne dhorkuun. 10. Kitaabota afaan Oromoo maxxanfamaa jiran akka uummata bira hin geenye baajata ramaduun guuranii ofiif bitanii icciitiin guggubuu fi awwaaluun akka saba Oromoo bira hin geenye hankaaksuu fi kan kana fakkaatan yoo ta'u gama kaaniin aartistoota Oromoo hojii guddina aartii afaan Oromoo irratti hojjetan ammoo ajjeesuu, hidhuu, reebuu, hojiilee iskiriiptii isaanii saamuu, kompiitara isaanii saamuu, mana isaanii saamuu fi biyya irraa ari'aa jiru. Karaalee kanaa fi kan kana fakkaatanii yeroo kamiyyuu habashoonni duula guddaa afaan amaaraa babal'isuu fi afaan Oromoo awwaaluuf yaaluutiin muddamanii wayita jiran kanatti keessaafuu abbootiin qabeenyaa fi hayyoota Oromoo irraa wanti guddaan waan eegamuuf hunduu bakka jirutti uummata keenya garbummaa xiinsammuu jalaa baasuuf lammii Oromoo hundarraa tinnisa guddaatu eegama. Akkuma beekamu wayita qubee jenereeshin kun akka sunaamii biyyattii wal ga'uuf taa'utti har'allee gochaalee olitti tuqaman kanaan mo'amuun har'as kanneen afaan ofii dhiisanii sammuutiin gabroomanii afaan amaaraan fayyadamaa jiran oromoota hedduu argaa jirra waan ta'eef gumaata yuunivarsiitiin Uniftu Baalii afaan oromootiif taasisaa jiru kana qeerroon bilisummaa seenaan galataa galchuufi jechuu barbaada. Oduu biraan ilmaan Oromoo hayyuu Oromoo seenaa fi duudhaa Oromoo addunyaa irratti mul'isuuf nama ifaajaa turan obbo Dabbasaa Guyyoo bakka buutee isaanii barbaaduuf mootummaan Keeniyaa gaafatamummaa fudhatee akka barbaadu gaafachaa jiraachuun barame. Haaluma kanaanis mootummaan Keeniyaa gaafachuuf piitiishiniin walitti qabamaa jira. Kanaafuu ilmaan Oromoo hundi akka irratti hirmaattan gamalumaan nutis dhaamsa keenya dabarfanna. Mootummaan wayyaalee aartistii beekamaa Beenyaa Dirbabaa jedhamu kan yeroo mara sirboota wallee warraaqsan beekamu qabanii mana hidhaa wayyaalee Maayikalaawwii jedhamu keessatti dararaa akka jiran ragaame. Dhumarratti konkolaataan ukkaamsitoota uummata magaala naqamtee marfata lamaan gidduutti garagalte. Gabaasaan qeerroo bilisummaa magaala naqamtee akka hubachiisetti ganama har'aa kana konkolaataan maqaa ambulaansii jedhamtu ofirraa qabdu garagaltee jedha. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana maqaa dubartoota deessisuuf oolu jedhamu of dura qabuun garuummoo erga madiinaa baadiyyaa fi magaala keessa socho'uun kan uummata itti ukkaamsan konkolaataan ambulaansii kun ganama har'aa garagalte. Haa ta'u malee konkolaataan kun daandii sanarratti poolisoota Oromiyaatiin tiksamaa kan jirtu yoo ta'u namni hagamii akka miidhame waan xiifate hin jiru. Keessa beektonni akka jedhanitti yoo ta'e qondaaltonni basaasaa wayyaanee dalagan keessatti miidhamuu hin dhabne jedhameera. Garuu humnaan tikfamuun konkolaataa basaastota kanaa hawaasa magaala naqamteef qeeqa addaa kennera. Oduun keenyaarraa kanuma qophiilee kan waliin turtii gaarii. Baraaf gadaa baranni ulfaatee bara dhufu wayyinnaa jennee culul jennee waaqatti waxwaannaa eebbaa abbaa buddeenaa rakkoo qonqoof seenaa nu baasittiin jennee uumaa hundaa kadhannaa akka amantaa keenyaatti imimmaan facaafnaa garuu yoon yaadu gola yaadaa ba'e waltajjii abbaa biyyaa gaaddisa odaa taa'e beelaaf garbummaan kun yoon waaqarraa ta'e culullee ishee buttu kan waan namaan bultu kaadiree wayyaanee ishee saantuufattu rakkina uummataa miidiyaa dhoksanii qotee bulaa keessuun ofii odeessanii utuun hin beelofnu quufneerra jedhanii waa utuun jiraatin gurran coomsanii achi dheereffachuuf turtii aangoo isaanii gaaffii mirgaa ukkaamsu sochii uummataa adoomsu jajjabee busheessuu hidhanii ajjeesu kiyyoo kiyyeessanii ol hin gaafatanii gooftolii isaanii mee utuu bijanne warra beelaan dhume maasoo hin jedhanne maaf ittiin hin jenne
mutum beekni male oduun nu bitani yoo nutti bitani eerachuun garbummaas yoo waaqarraa ta'e jala deemtuu diinaa gantoota lammiitu dhugaa nutti ta'e kan garaan dhalootaa bara baraan madaa'e ergamtuu nyaaphaatii sababa kan ka'e shoorkeessitoonni biyya nu seenanii maqaa kan isaanii basaastonni wayyaanee abaa of fakkeessanii of moggaasanii warra abbaa garaa daabboon gowwomsanii ofiin saamanii of jijjiiranii utuu beelaan dhumnuu guddanne jedhanii baraaf gadaa dhabne qananii erga argine nagaan gadi baanii ol deebii dadhabne sabboonaan na biraa egereedhaa jira qeerroon quufee sirbee qarreen tumtee dibbee gammaduun dhibeeraa oromoo ta'uunuu yakka nutta'eera barri ofii sobanii barri of baqatan barri utuu hin nyaatin uuruu itti haqatan haa ga'u baadhiiroo hawwiin bara gadaa bara sobni hin jirre bara haqni aadaa hundaa ol olii irraa maqaa dhaggeeffatoota sagalee qeerrootiin hedduu si galateeffanna maamiltummaan kee jabaatee itti hafuuf. Kesa ragudam fama
barate galma sangu sorisa sumi falama ammen duta chademi damte kora kor korte hamon siga tike utuba minuma sate kero fike kon feta bachu ya dota era sagale shama rama watan laga mwela ammen duta chademi damte kora kor korte Habon sida jike utuba minuma sati Kerom fike kurfeta bachu ya tota era Sagale shama rawa wata nagamera Ututa gala fatani Bektuta irangirirsu Tokuma matini gani Afani nimiso malafsu Albudi biya samame Kabenya sanitera Warike nya sangan kotu Sadarkan sanikutera Buna mudinu kubsa tani karande mani Gufu balbala kalalani berandar bani Bukti toko winara maleko bambo bahu Ilmi namas kutawal konal melesam bahu Buna mudinu kubsa tani karande mani Fu balbala ralalani berandar bani Mukti toko winara maleko bambo bahu Helmi namas utawal konan belisam bahu Motimbi yarmanu dane Goginsa manda chesene Sanyime dane masene Komonko karatun kabu Nurafe kani farjomna Harron dumtinu darbe Harchabi yamba wina Harmen duta chademi damte korangur gurte Habon siga chike utuba minuma sati Kero fike kulfeta bachu ya tota era Sagale shama rawa wata nagamera Harmen duta chademi damte korangur gurte Habon siga chike utuba minuma sati Kerom fike kulfeta bachu ya tota era Sagale shama rawa wata nagamera Siyasa kenye yakani Kansani labsata niru Afanka wendorsi sani Barade rabita niru Ababi yumamol kamne Shurarke situ jarani Akabin sadam samne Meshamaya jaratani
mutin kubsatani karande mani gufu balbal halalani menandar mani mukti toko winara male kubango bawo ilmi namas kutawal kunan bilisam bawo muda mutin kubsatani karande mani فوق البال الرلالني برندر بني مكتي تقو ونرى مليك وبنبو بو حلمي لما سلطان والكنان بلسان بو Sena Mambo Mazammar Mazammar bara persagal di demi sagali hangga persagal jatami lama igni ko iga mirga ummata oromo kabacci suf bay male iga gati male angale miti igni kiya kan kapsaut ijolle oromo gara ful durati angalawun mirga ummata oromo kabajamun wan hinamneda mammo mazammar finfinne alam bakkan bara persagal jatami lama ajaja ibba mammo mazammar abbai sao bo mazammar abte dorif Adaisa adde ume gurme sarra gidugalesa oromia shawalita magala gudar keset barakura sagal diddemi sagalit alati alates umurinisa gafu barnota abgaw mana barnota dajjas maash basha magala gudar keset argam senudan barnota sadarka jalqaba ordofun kan cumure yotaw barnota sadarka lam mafaimmo mana barnota tafarimo konnen keset osor de fajru qapci olana walngal mesef gar manale enji barsi jota ardar bani le enji barsi summa baratto ta akar gatan tan kesa mammon namato kotre hata umale pedi misa yero sana barnota qofa oso intan sainsi warana ille barachu am barbade manale enji warana harar kan magala har kesatti argam seludan le enji lotumma le enji manale enji kan kesattis qapci olana dal wanchumure Lenji samana lenji warana kanate mudame haluma kanan lenji samana lenji chate erga tajajila ture yoromura saboda lenji stota barnota sadarka olana akkabaratani carra argatan kesa namatokko taudan bara kudasagal jatami lamatti university finfinne irra sadarka degree jalqaba barnota ogumma seratin LLB argate ajaja dibba mammo mazammar osoba mota mora university finfinne ti baracha jiru ummata oromo gurguddo walin gurmarudan aba macaftu lamajirati mirga ummata oromo kabachi suf sochi akka jalqabe odefanno argachudan yero sane irra jalqabe
barattoota mooraa yuunivarsiitii Finfinnee keessaa gara dhaabbata maccaaftuu lamaa keessatti makamuuf sochii jalqaban keessaa nama hangafa ture. Fedhiin isaa kunis milkoomee fi gara dhaabbata kanaatti makamuudhaan hanga murtoon du'aa itti murtaa'e mirga uummata isaatiif wareegamu sanatti sochii guddaaf bu'a qabeessa ta'e seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti galmeessee akka darbe miseensonni waardiyaa maccaaftuu lamaa keessa turan kanneen amma lubbuun jiran kabajaaf jaalala guddaan ragaa ba'u. Bara jireenya isaa keessatti akka caan kitaaba seenaaf siyaasaa dubbisaa akka dabarseef uummata Oromoo cunqursa jala jiruuf sagalee ta'uudhaan waltajjii garaagaraa irratti falmii ciccimootaa isaa akka ture galmee seenaa jireenya gootaa kana irraa mirkaneeffannee jirra. Osuma haala kanaan jaalawwan qabsoo isaa miseensotaaf hooggantoota waaldaa wal gargaarsa maccaaftuu lamaa wajjin abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuudhaaf qabsoo geggeessaa jiru mootummaa warra Habashaa qabsoo ilmaan Oromoo kichuutti kutee bara aangoo isaa dheereffachuuf halkaniif guyyaa dhamaa waan turanii hireen maammoof jaalawwan isaa harka mootummaa garboonfataa sanatti kufuun dirqama itti ta'e. Diraamaa sobaatiin uummata Oromoo dararuu kan mi'eeffate mootummaan Habashaa hanqaaquu daraa hanqaaquudhaan gaafa guraan dhala 10 bara 1959 uummata mana sinimaa Ampiir keessatti fiilmii daawwachaa jiran irratti boombii darbatte jechuun to'annaa jala oolchan jiruun isaa amaleedhaa akka taatu godhan. Haaluma jalqabaniin shirri tolfamee akka galma ga'uuf abbaa seeraa dhimma kana ilaalu moggaasuun waan barbaachiseef namoonni armaan gadii akka abbaa seeraa ta'anii moggaafaman akka kitaabni gizitinnaa gitoos jedhu irratti barreeffametti tokkoffaa obbo Damisee Warqaageenyoo walitti qabaa abbaa seeraa, lammaffaa obbo Aggaafar Saayiluu miseensa, sadii obbo Daamxee Faantaa miseensa, 4 meejar jeneraal Shifarraa Tasammaaf, 5 meejar jeneraal Waldetsaadeq Gabre Masqal fa'adha. Erga abbootiin seeraa moggaafameen booda galmee sadiitti hiruudhaan himata shiraan qophaa'e akka banamu ta'ee jira. Galmee lakkoofsa 441 hanga 59 irratti akkaataa armaan gadiitiin ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir tartiiba lakkoofsa 2ffaa irratti maqaa isaa tarreessiin himanni baname. Himatamaa 1ffaa Birgaadara Jeneraal Taaddasaa Birruu, himatamaa 2ffaa ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir, himatamaa 3ffaa obbo Seeffaa Tasammaa, himatamaa 4ffaa obbo Daadhii Fayyisaa, himatamaa 5ffaa Loltuu Lammeessaa Boruu, himatamaa 6ffaa Mokonnin Wasanuu, himatamaa 7ffaa obbo Haayilemaariyaam Gammadaa, himatamaa 8ffaa Koloneel Alamuu Qixxeessaa, himatamaa 9ffaa Daawit Abdiifaa. Ajajaan dhibbaa Maammoo Mazammir ta'ee jaalawwan qabsoo isaa yakki ittiin himataman heera mootummaa diiguudhaan tokkummaa uummata Itoophiyaa yeroo dheeraa cimee ture kan faallessu horola sobaa oofuudhaan uummata jeequmsaaf kakaastan kan jedhu yoo ta'u kun immoo qabsoo uummata Oromoo biqilaa jiru kichuutti hambisuuf shira hojjetame ta'uu isaa hubachuun nama hin rakkisu. Sobaa akka armaan olitti ibsame kana irratti banamee kan ilaalaa kan turre mana murtii soba mootii Haayilasillaaseetiin argamu sun qabsoo uummata Oromoo laamshessuuf jecha haqa dabsanii ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir irratti dhaddacha gaafa jimaata adoolessa 26 bara 1960 oleen murtii du'aa murteesse.
jaandi ba ma mo mazammir da fa jiba ma da ramotum ma dan dalaga me kana akka murton duwa ratti murte fam gode bisumma umma tawru mof je e kutanno dan yero fandi famuda daqiqa murast nyafte sanatti gara duatti de ma oso juru sodato komale amsa arman gadi kan umman oromof darbon fatto to motum ma basha sanaf ame darbe igni ko di gamir ga umma ta oromo kabacci suf dan gale amale i gala fatti bade miti harra malumma umma ta oromo balle sudaf nama umma ta oromo qarote gale to ko mustanis dame umma ta oromo sagalte lata iga umma ta oromo harra dan gala jurniste bor dan gala undabalate umma ta oromo mirga isa akka kabacci fatu mushakkina garu nugusa murton kun akkana rattira wat gode fakkaton nisa dalota oromon border fanin murto wal fakkatan akkaisan kakkabu ittinafima jechudan lubbu isa bakkabu anqamisan bisumma ummata isa tib dabarse kenyudan maneida kesature alam bakkan kesatti bakur sagaljata milama fannifami mainne ummata isati folen barabaran jalala kabaje guddaran ummata oromo brat osuma yada tamu jirata satani karange mane gufu barbara kalalani nirandar bani mukti toko winara male ko bambo bawo elme namas ko tawal ko nan mele sambo muda muti lupu satani karange mane fu barbara ralalani berandar bane mukte toko winara male ko bambo bawo helme namas utawal konan bele sambo I love you.
garan ola fui kamno undum tu ebo mer mersa madike nyanya te ruge nurati male malchisa murkisa bako sarvame kesa raguram fama barate galma sangu sorisa sumim falama ande nuta chabde mi damte korakur gote abun siga chike utuba miluma sati kero fike kon feta bachu ya tota era sagale shama rama wata laga mera hamme nuta chadde mi jabte borangu gorte khabo sida jike uchupa miluma sati kero fike kon feta bachu ya tota era sagale shama rama wata laga mera tuta gala fatani bek tuta irangi dirsu tokuma matini gani afani nimiso malafsu albudi biya samame kabenya sani tera warri keenya sangaan kotu sadarkaan sani kutera buna mudiru kubsaatani karande mani gufu balbala halalani berandar bani mukti toko wilara male kubambo bahu me namas ko tawal ko nal mele sambo muta muti ru kupsa tani karande mane gofu balbal ralalani berandar bane mukti to ko winaramale ko bambo bao me namas ko tawal ko nal mele sambo miti motimbi armanu dane goginsa mandache sene sanyime nani masene komonko kratun kabu murafe kani farjomna harun dum tinu darbe archabi yamba wina harme nuta chade mi damte korangur gorte habon siga chike utuba miluma sati kero fike kon feta bachu ya tota era sagale shama rawa wata na kamera hamme muta chade mi damte korangur gorte habon siga chike utuba miluma sati kerom fike kon feta bachu ya tota era sagale shama rawa wata na kamera sa kenye yakani kansani labsatiru afanka wendorsi sanin
برده رابي تنيرو أبابي يمامول كمني شرر كيس تجرني أكبر سادام سمني مشماي أجارتني Mutin Kupsatani Karande Mani Gufu Balbar Ralani Mirandar Mani Mukti Toko Winara Male Kurango Bao Elmi Namas Kutawal Kunan Bilisam Bao Mutin Kupsatani Karande Mani والبال رالالني برندر بني مكتي تقو ونرام ليك وبنبو بو حلمي لما سلطان والقنان بالإسلام بو kenya wali gala kanar a kanu man gola bame wani da gefatanif gudda galatoma jecha kopile kenya itti anuti hanga wada garu nagan muftura jifanno ummata oromof gadan gadablu summati.